Reetu kaakee irra galti. Wancaa waggaa 22 booda irra galfannee waggaa 22 kana ilti waan nu godhini qabu dhalaa nu jedhaa gurratan. Waan itti dhalaa dandaqa isaa dhabne kan uummata wancaa nyaatee beene nu jalaa hotte dhalaan. Amma wancaa isaan deebi'eemi akka inni deebi'uu qaba. Wancaa dhabdee kan asuma deebi ragaa kan inni hotte bitee. Aboo jarri maal hundiifne? Yaa aboo jarri maal hundiifne? Aboo jarri maal hundiifne? Yaa aboo jarri maal hundiifne? Isinni sun akka bariis. Aboo jarri maal hundiifne yaa aboo? Jaartiin bareedduun toora juwaaraati. Toora mallee qabu toora wancaa fuudheeti. Amma wancaa fuudhee tanaa miti. Tanaa qabdu nu gara gurgurama. Egaa takka hin jirtu. Takka gara gurgurama. Wancaan si keenya. Haati maatii ta'e. Meeqaa jaarsa? Dhala ma bareedduu ta'e amma tokko takka. Amma tokko tokkichaa kana. Eegalee tuufnan deema. Hin fuuftan. Aboo jarri maaluun aboo jarri maaluun waa hunda wabsinee aboo jarri maaluun dhiifne maaluun dhiifne aboo jarri maaluun dhiifne aboo jarri maaluun dhiifne jarri maaluun dhiifne. Reetu kaakee irra galti. Wancaa waggaa 22 booda irra galfannee waggaa 22 kana ilti waan nu godhini qabu dhalaa nu jedhaa gurratan. Waan itti dhalaa dandaqa isaa dhabne kan uummata wancaa nyaatee beene nu jalaa hotte dhalaan. Amma wancaa isaan deebi'eemi akka inni deebi'uu qaba. Wancaa dhabdee kan asuma deebi ragaa kan inni hotte bitee. Aboo jarri maal hundiifne? Yaa aboo jarri maal hundiifne? Aboo jarri maal hundiifne? Yaa aboo jarri maal hundiifne? Isinni sun akka bariis. Aboo jarri maal hundiifne yaa aboo? Jaartiin bareedduun toora juwaaraati. Toora mallee qabu toora wancaa fuudheeti. Amma wancaa fuudhee tanaa miti. Tanaa qabdu nu gara gurgurama. Egaa takka hin jirtu. Takka gara gurgurama. Wancaan si keenya. Haati maatii ta'e. Meeqaa jaarsa? Dhala ma bareedduu ta'e amma tokko takka. Amma tokko tokkichaa kana. Eegalee tuufnan deema. Hin fuuftan. Aboo jarri maaluun aboo jarri maaluun waa hunda wabsinee aboo jarri maaluun dhiifne maaluun dhiifne aboo jarri maaluun dhiifne aboo jarri maaluun dhiifne jarri maaluun dhiifne. Reetu kaakee irra galti. Wancaa waggaa 22 booda irra galfannee waggaa 22 kana ilti waan nu godhini qabu dhalaa nu jedhaa gurratan. Waan itti dhalaa dandaqa isaa dhabne kan uummata wancaa nyaatee beene nu jalaa hotte dhalaan. Amma wancaa isaan deebi'eemi